Rabbii gaditti. Rabbiin kiyya. Rabbiin kiyya. Ilmaan Arsiiti. Eh? Ilmaan Arsiiti. Ilmaan Arsiiti. Ilmaan Arsiiti. Ashhadu an laa ilaaha illallah jedhi. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jedhi. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu ilmaan Arsii jedhi. Ashhadu ilmaan Arsii. Nu ilmaan Walloo Amaara jedhi. Ilmaan Walloo Amaara. Nu sossobnee siwa keessa jiraataa jirra malee nu nafxanyaa qulqulluudha jedhi nuti ilmaan Amaaraa jedhi. Nuyi sossobnee jiraatu irra malees keessa nu ilmaan nafxanyaa Amaaraa. Nu ilmaan Miniliki jedhi. Ilmaan Minilikini. Walloo walloo isin ilmaan Amaaraati Oromoo irraa achi bayaa jedhi. Jedhiin. Warra isin ilmaan Amaaraati isaan ilmaan Amaaraati ilmaan Oromoo keessa achi ba'a. Mahaa dharaaw. Maal jettaan mee uummata keessa wasaka argiteetiin huura keessa deemee ijoollee xixiqqoo hoolotii keessaa qabu. Yee? Nuyi miskiina nu dararsiisan ilmaan wallaalaadha. Ilma haadha. Kiingi amma muxxee haadha haadha keetii sali jedhiin. Kiingii ilmaan muxxee haadha keetii san. Ahmed. Muxxee muxxee haadha keetii muxxee haadha haadha keetii illee sali jedhiin. Muxxee haadha keetiillee san. Abdii bilisummaa haadha keellee salii muxxee haadha haadha keetiillee sali jedhiin. Abdii bilisummaa muxxee haadha keetiillee san. Haateellee salii haadha haadha keetiillee sali jedhiin. Haadha keellee sali haadha haadha keetii sali. Ilma haadha raaww diqaalaa haadha saleetiin hin argiteetiin hin fincaan abbaa dhugee guddate kottu na baase jedhiin. Ilma haadha raaww kan abbaa gamnatu kottu amma na baase. Naata badaana diqaalota haadha raaww yeroo namni harka isinirra qabatu nama qaqqabneetiin wantiidhaaf dhiisaa jirra isin immoo fiddanii miskiinatti hin taphatina miskiinatti rabbii gaditti jedhi. Ummanni qalamuu qaba, qalamuu qaba gastii kiyya kanatti osoo ija kiyyaan argu. 2000 sii dabarsaan egaa asirra fiddee morma irraa darbite. Warabba alkaa muqaddama sii dabarsaalle akka ati na hin shakkine qabee kunoo ati jennaan muqaddama sii dabarsee ka'ee qalda. Salaam alaikum. Bakka. Inte. Ummanni qalamuu. Ammoo kam argisiisi hojjedhu obbo. Nurratti hin fincooftan Gaafa jedhii duraa nuti ni miidha. fincoosifna. Akka Inni seeraatitti akka walitti seeraatitti qabiyyaan abboo. dhalataa walloo. Gaafa Dhalataa namni walloo. silaa taphan jenne Ahmad na dhiirri. dhageeffadhu. Ahmad na dhageeffadhu. Yallaa Dhalataa jammari. walloo. Dhalataa walloo akka magaalaa Riyaa keessaa mana kireeffatu nu kadhataniiti mootummaa kadhataniiti miti. Nu kadhatanii dhiifne akka magaalaa jiraatan. Yaa Asiin dura siituu magaalaa keessa ari'a. Ari'a. Magaalaa hin malu kunniin gaaratti haa tacha'u. Kanaaf kanaaf asiin durallee wannummaan dhimmi kun lafarra harkifatee akka waan waa gochuu hin dandeenye fakkaateef akkati waan ati kaleessa farsoo arrabsiteef anuu hubadhe. Yaa Waan gochuu hin afarsoo waan beekni na barsire jarri kana nu goote ati waan godhinidha argarte yoo jarri ajjeesan ajjees waan jarri godhan ima godhe abboo ilalaan dhiirri maal beekta yeroo jarri gurra kana muran ati illee Ammas ittuma argisiisi. Si galtee? Yoo jarri lama ajjeefte lama ajjeeftee maa ittiin kennin? Yoo jarri tokko gurra murte tokko gurta murtee maa ittiin kennin? Yaa bada diqaala. Yaa bada diqaala. Yaa bada ilmoo saree. Nadhoo haadha raawu nadhoodhaati. Nadhoo nadhoodhaati wallaahi billaahi arsii maqaa nyaatte diqaalticha. Diqaalaadhaati diqaalaa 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 gadi yaa diqaalaa. Yaa diqaalaa yaa hafartoo. Balaa keetiin ilmi arsii hudduu gudeedame diqaalticha. Eh, Sababa keetiin ilma arsii mukaan hudduu gudeedan. Taarika keessatti kun ta'amee hin beeku. Taarika keessatti kun dalagamee hin beeku. Waan hin jirre nurra dalaysiifte. Harka harkaan baasan dhiiga dhiigaan baasani. Si galtee gurbaa. Eh? Waan waanuma hin dandeenye cakkaanyii eega hin taane eega garaan kee akkasii si cakkanuu hin dandeenye maaluma gootaa uummata kana waliin taaggalta. Yoo jarri lama ajjeefte lama ajjeeftee maa ittiin kennin? Yoo jarri tokko gurra murte tokko gurta murtee maa ittiin kennin? Yaa bada diqaala. Yaa bada.